Ati waan takka taniin sin jiru daawwattoota keenya duratti daawwattoonni keenya illee naa dhaga'u. Caphaa gartee amma cabte kana lama lammaffaa ammas rakka biraallee cabuu teessa. Maaltu na cabse? Maaliif jiina qaba dhufa? Sirri irra jirtu sirraa yaanuu sirraa eetiin jiraami. Wajjin nyaanne dhuyne hamtuu waa dhiifne. Manna dirteetiin shukutii wal finna ammaasis. Akkoo dachaa jeeniis. Ati boon duraanis. Kan amantaa naan Ati jedhe. teetii warra faayidaan qabdu bara. Amma qaama guddaa kana hin deemin shukutii maal dhaga shukutiin qaama guddaa kana beekti. Hooti fayyaa qabdu bara. Numa sodaadhe jira. Allakki yoo inni asiin akka shukutiin dhufu ta'u akkanumatti ulaa duuba makanaan. Haa ulaa dha'u haa shukutii laalla. Miskiin ajjeesu ammas. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattoota hordoftoota keenya. Arraga bakka ajaa'ibaatiin dhufe. Qobboo Huut yookiin Abraahim akkasumas Artistii keenya jiru. artistii keenya keenya maaliif kun jallaa kana rabbi haa jallisu jallaadha gurbaani. Duraan artistiidha malee amma ni jallatteera. Amma artistii wanta deebi'ee. Amma meetan hundaa irraa jechuun garuu akkamiin harkisoo wayyaa'e? Wayyaadha. Qaceelloo si raawwamee Bakka itti argamtu. mee daawwattoota keenya mee gaafadhu booda mee itti haasawaa rakkoo qabu yaaboo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota keenya addunyaa biyya maraarra jirtan. Kabajamtoonni hordoftoota. Sagalee ol kaasi akka nama nyaatetti. Dhukkuba dubbachuu dandeenya sagalee ta'u firdiin jira ganaa sitaachaan dubbadhe. Bara ati kaanii si cabuuf ta'a amma duratti bara. Sitaachaan dubbadhe har'a garagalte duraan Si cabuuf si cabuuf ta'a bara. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota keenya kaballootiis kabaariis kafatiyaa ka artist qobbo'uu hundi keenya nagee qabnaa gaa kabajamaa jaalatamaan isinin jaa bakka jirtanitti nageenyaa fi jaalalli kiyya kawanne irraa bakka isin haa ga'u kunoo gaa cabaa keenya ol qabnee tarrallee dubbachaa jirra cabaa waa wayyaa hin qabu na sharafaa jira ta akkasii diga ballooleen guyyi torbaan keessaa guyyaa har'aatii fi guyyaa dhiyoo tana dhufee halkan deeme malee har'a na deebi'ee ta akkanaatiin isinin jaa akkanumaan waa galatoomu dhufee na gaafachuu isaatii fi ulfaadhu balloo. Ee rakkoon qabu bar jechuun ati ulfaadhu ulfaadhu jettaa garuu ulfaachuun rakkoon qabu bareedaadha. Garuu maal ni beektaati? Ati waan takka taniin sin jiru daawwattoota keenya duratti daawwattoonni keenya illee naa dhaga'u. Caphaa gartee amma cabte kana lama lammaffaa ammas rakka biraallee cabuu teessa. Maaltu na cabse? Maaliif jiina qaba dhufa? Sirri irra jirtu sirraa yaanuu sirraa eetiin jiraami. Namni immoo ati duraan narra badaa miti. Duraan amma narra badaa miti anaas sirra badaa. Sirra anaatu mujrima. Ibliis faana hin daawwattoonni kan nyaate jechuun nama nama waliin naquu nama jaarsaa jaartii hedduu adda diiguu nama jaarsaa jaartii kaan walirra fuusuu naan jedhan. Dhuguma duraan akkasiin ture amma garuu ammoo sirraayeetiin jira. Maaliin sin jabeeta? Dhaamsa gartee daawwattoonni kan jechuun gaa akkuma gartee komentii fi gartee waa hundaanuu na sirreessanii keessaan illee jechuun natti himanii isaan gartee as bahee dhiifamas gaafadhee fatiyaa illee akkasitti dhiifama gaafadhee waan hin gartee duraan kaa badii gurguddoo reeruuf akkasii sirraayeera. Atillee namni beektaa? Cabinsa kanaa wajjin sirraayis hin osoo kan lammataa hin cabne. Eenyu na cabse? Aboo kan lammataa baarii si cabsa kan maatii kanaa baarumaa si cabse mi? Hayaa diidaan oggaa kana kana akkas godhee si cabse. Lammaffaa immoo kunis si caba laala ni Duruu beekta. garagalte jedheen kan harka dinarraa. Duruu garagaltee miti. Namni namni ni beekta. Boo namni bar du'aaf ta'e nyaara. Hanga yoomii jechuun wamma biraa gartee wamma badii dalagaa wala miti. Harka diraadattee kun mana kana narraa kafalattee jechii dhiittee dhiittee. Garagala kaan. Maaltu si garagalche? Garagala kaan. Maaliif garagala ni beekta? Maallaqa si kanne? Maallaqa maaliif naa kanna? Hayyi namni kun du'aaf teenya waan kheyriidha waan kheyrii nu qabu malee waan kheyrii namaa qabu malee Kheyrii an dalaguu dhiifnee jira an akka kiyya dalaguu dhiisee jira. Atilleen atilleen gama keetiin garagaliitii cabuma kanaa wajjin gartee yaa rabbi kiyya na araarami baarnaatu si balleessee fatiyaallee dhuftee si gaafatemi baarnaatu si balleessee cabuma kanaa wajjin cabuma kanaa wajjin baar dhufee akka haakama si geessu jechuun siin jee. Waan takkaan na dhibeen. Maaltu si dhibee? Manguddoo biyya tana keessa jirtan hundi faraddu. Farattuudha manguddoo hundi. Hattuudha ammas isin. Nu hundi moo? Fuula fuula daleeytan. Ayyee. Guyyaa tokko gisee na bira dhuftan fuula kiyya fakkaattan. Ayyee. Gisee baar bira dheeytan fuula baar fakkaattan. Bar baar ammoo Gisee hojii jiru bar. Dhaabbadhu. Ayyee of. Gisee fatiyaa bira dheeytan fatiyaa fakkaattan. Mee takkaa na bira dhuftanii sii baar walii araarsinaa jettanii. Eenyu? Isinummaan. Nuti anaafu baari wal lola. Ana ana takka jira. Silaama dachee. Na nuti kun baari hojii nuti wal lolif maafu. Ammatti baaree jala araaramtee Walitti na araaramne fatiyaa hojii walitti araarame. Ana immoo maaliin godhe fatiyaa hojii walitti araarameetiin gaa garuu karaan duraan deemu jiru san karaa dabaati. Karaa sirrii miti. Fatiyaa ol ba'ee arrabsuun garuu fatiyaa ol ba'ee arrabsuun fatiyaa gartee intalti tun haasirratti heerumtu jee baar deeggaruun kiyya san badiidha duraan. Amma immoo isa irraa deebi'eetiin fatiyaas dhiifama garadhee akka gartee baariif gartee fatiyaalleen nagaan hojii jiraatan sanii yaatu jira. Ati immoo wanni taatu taniin siimoon. Baay'illee dhiifama jii cabaa kee si cabeemi si abseemi. Baariin dhiifama akkamittiin jedha. Aboo dhiifama jetteetuma hin beektu jechuun kaa Nama akka kana na kaameeraa cabse. kaatteetuma si Nama akka cabseemi. kana na cabseen dhiifama jaanni Bar si dhiifama. cabse badiita si cabseera. Bara naa fatee aaree jiru olee araaramne na fayyifte. Ati akkam Fatiyaa irraa akkasitti ta'uu Fatiyaadha. bar dubbiin tun Fatiyaa irraa kaatanii Fatiyaadha arrabsitee bar ati warra oliiti ati marreedha hararii fi olii maaltu fidee wati. Ati ati nama akkamii akkamii yaaddaa usaati. Namni kun yoo lakila namni kun yoo wal dhabe laal shaksitti naaf siif nam takkaa takkaa naasii wal dhabaami waan warra oliitiif warra gadiitu kun qabdu ati. Oromoo olii Oromoo gadii maaltu si xuusisee wati. Asoo na dhaggeeffadhu kutakka. Warra olii bara. Barsii kana naa seera. Fatiyaa shawa dhalata'een shawa fi manca tulama dubbadde malee manca tulama tuquu barbaadeetiif tuquus hin danda'u. Hin dandeessu. Hin danda'u. Dandeessu badan. Fatiyaa waan achi dhalatteef dhala harargee fuudhuu qabaan jee sanbadii bitti fudhe. Dhala harargee hoggaatu sana batii ta'e fudhattee dhala harargeetti jechuun qabdu. San fudhate Fatiyaa daawwattoota kiyyaas araarsine naa Fatiyaanis walitti araaramne. Kun bareeda. Wanni naa hafeen amma Siifii baariin Fatiyaa hima. mana lama gulama mana kana na dhufte amma mana sii dhaquun qaba cabuu kana fannifadhee Cabaa kana fannifattee Fatiyaa bira deetteetis Araarsu. kalama daallee dhiifamettee araarsu qabdu. araarsuun qaba ammoo bahara Mee sarma laa sarma keessa mana siima. Sarma keessa hin gowwoomee naa siima. Anillee hin gowwoome gowwoomeetiin jechi waan hin fitu jedhamee beekadhu. An amma immoo garuu sirraayetiin daawwattoota haa ta'u nama biraatis haa ta'u. An akka kiyyaa agartee akkana sirraa kanatti sirraayee jechuun hin muuqin hin dhagee dubbii namaa. Si rukkubus rukkuu malee hin muuqin badiitee akkanas godhe. An amma badiin tiyya silaa na cabsite. Badii tiyya na cabsee ol qabeetumaan jechuun achi dhaqee dhiifama jaana. Baariinis dhiifama jechuun wayii qaanii dhaasa. Sababa namaa nana akimatti torban ciisu jiru akime maallaqa. Amma fatee haalli akkasitti asitti dhufte dhiifama si gaafatte. Bee bira dhaqii cabuu kee kana rarraafadhu dhiifama jiin. Amma yoo gurbaan karaa sarqillee ittiin dubbatin maali? Karaa hafe kanas cabsa. Bara nu jaarsa jaartii dhaan qabu bara. Suma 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 jaba suma bira jaba akkas ta'u. Lakkii suma bira jabaa dha. Afiifuu harka kana qabduumi dhiifamaan wajiiniu. Injul. Eh? Injul. Jaartii bira dhaqeeti Fatiyaa bira dheeyteetuma Fatiyaa naafi bar kana Fatiyaa ni godhatti araramte walitti araramtanii bire mana sitti dheeyteetti lamataa isittis miilaa fi mataa irra kufteetuma eejiqa Fatiyaa. Fatiyaaniin araarsa. Baar kanaas waliin nu araarsi jaarsaa miti waliin nu araarsi. Bira araarni kiyya Fatiyaa dhume mana dhaquu. Si baarii fi baarii walitti araarsu qaba amma warri waan takka dhaqadhu ani amma nama biraa dhiiseetiin dhaqadhu Fatiyaa amma dhiifama kadhadhee mi Fatiyaan jeen tiyyaaf tabarillee sumaa fituu qaba ati bakka dhiiraa hunda siituu bu'ee jira dhiirti zamanaa jechuun dhalaa hungeessu nuti hundi ho'ummaa siitu jechuun nu sirreessu jira alhamdulillahi. Mee kuta akka alhamdulillahi Fatiyaa naa walitti tan araarsu mee si baariis anaa fi baarillee Fatimaa waliin nu araarsu ta'a mashi dhiiran irraa dhiis dhiirti zamanaa waluman nama keessimi. Basirraa kaasi. Waluman nama keessi. Dheengadda asii dhuftee dhaadattee narraa sii kafala harki kee cabaa ta'uttee irra deebitee gisee baaritti araarameettu. Badii teenya sunutti badii teenya. Akka baar bira dheetee ana dubbatu kana baar dubbachuu. Aboo badii teenya baaris baari oguu walitti araarame biraan dhaqa amma Fatiyaa naa waliin araarsitu xiqqisho waan dhiqattee waan jettu turaniif kaa dhaqeetiin jechuun naa fi namaas wal dhaba keenya si garsiifna. Aboo cufima yookaan isaa sidhaa hoo isaa sidhaa. Haa isaa sidhaa dhiisii biraa jalaan fuudhani. Fatiyaan badheen gaddaa sana waliin sana arsaman guddoo Ee walitti walitti haasin raasitu. Daawwattoota hordoftoota keenya mee komentii fi kan hunda jalatti Abiraam bira dhaqeetiin kun achi laa viidiyoo irraa waraabuu jira. Baarii fi gartee Abiraam jettutti illee Fatiyaan manguddoo taatee walitti haa raasitu hin jaa. Akkuma gaatee naa fi gartee Fatiyaan akkuma naa fi baar walitti isin araarsaa tiyyaa biteetis dhumtee alhamdulillahi daawwattoonni illee gaa bira dhaqe jeetiin gaa Fatiyaa akkasitti araarse tiyyaa teetis dhumtee Fatiyaa tiyyaa bitabaar illee atummaan nu gidduu fixii akkumaan jeesanitti mee baarii fi gartee Abiraam jidduus isin quba Abiraam jidduus mee Fatiyaa atummaanu yoo jidduu fixxe malee dhiirti jidduu seentee walitti hin diriiriin siin jedhe amma yoo dhiirti walitti jidduu seente harkuma kaafa kanaa caba amma kanaafuu kun akkana godhaa gurban atumma kanallee mee rabbi si haafu garuu dhahinsi jechuun guyyuma rabbiin nama fidee gartee nama dhufa. Dhiiraa jira biyya. Laala guyyuma rabbiin kaaba dhahinsa fedhe rabbuma dhahinsa fedheera. Dhiira biyya tanaa ta'uu ni Duraa fiidee darbte guyyaa sanatti duraa fiidee darbte mana isa dhufe. Mana dhufee itti akka hattuutti sibiila na shugutiin akka qabate sibiila na darbe. Maal boo dura fiidee mana seentu jannati rakkoo qabda duraanuu alatti xuuxuu jette malee gurbaan dhufnaan shugutiin deemame dura mana seenteeti sigala fiigaa adii taasise haa shugutiin sun dandamatee yookaan. Dandamattuu sareen ootii janiira. Amma ta'uu reete ta'adii taate osoo ootu shugutiin si keessa hin bahin. Dhiira dachaas fa'aa garree ati garagaltee hanga Dachee moo dacheen irra isa dacheen tortoora bar. Dacheen faayidaan qabu bar dacheen. Afaan malee afaan qabu bar inni. Ayyo kana bar nagee amantee jalan deemin. Dachee amantee jalan deemin. Yoo fedhe amma dhaqeeti si duubaa dhiifama gaafata. Poosii gaafate dhiifama. Anaa gaafadhu anaa gaafadhu anaa gaafadhu ani nagaan fedha. Dachee rijaa. Ani nagaan fedha ani gaafadhu mee. Ani badiin fedha nagaan fedha. Guyyaa lama. Duraanuu badii goona maarree goona taniiti mataa kana dawwaqtanii jechuun rakkoo rakkoo biraa nuuf fiddan. Halgadda Namni bakka amma bakka amma nu geenye tanatti jechuun namni waan toltuu yaaduu bareedaadha. Waan keerii yaaduu bareedaadha. Eh? Ati waan keerii yaaddu. Yoo waan keerii yaadde wulii hojii teenyeeti waa hundaa hojii taleen. Yoo waan keerii yaadde. Yoo waan keerii yaadin ammoo eh? Fidacheen karaa tokko yaatan malee ani isin jalaa garagareetiin jira. Dhugumaan isin hima kunoo daawwattoota durattiin dhugaa isin hima. Halgadda mana isaa dheettanii achii dhaabbachaa ma bultan halgadda eegasuu garagalte. Mana maal dheena boo dacheen isaa hogguu gabbee gad deemee ta'a. Gaaddituu duuba deema gubbaan namatti deema. Hanga sun Dachee namaniini qaama dachee namaniini gaafadhu. qaama guddaa kana Qaama qabattee kiyyaa bira qote qaama wayi namaan tumu rabbiin naa uume. Qaama baala gaarii fakkaatu kana qabattee baar guyyaa tokko illee dhoyitee irraan kabala isiniin dhaatachuu jira. Maaliif maaliif siisa kabala? Moo nama na dirteetiin shukutii wal finnaa maatis. Akkoo dachaa jedhiis. Ati boon duraa dhiisa. Waan amantaa naan Ati teetii warra faayidaan qabdu bara. Amma qaama guddaa kana hin deemin shukutii maal dhage shukutiin qaama guddaa kana beekti. Hooti fayyaa qabdu bara. Numa sodaadhe jira. Allakki yoo inni asii akka shukutiin dhufu ta'u akkanumatti ulaa duuba makanaan. Haa ulaa dha'u kaa shukutii laalla. Miskiin ajjeesu ammas. Haa miskiin ajjeesu. Yoo ammaa asii yoo ammaa asii dhufeewu an akkanumaan jaalaan maali? Haa si dha'u kabarte kanuma yaa dha'u. Dachaa sun miskiinticha dhaabbadhu jechuudha yaa. Yaa akii dacheen bar nyaadhamuuf taana kana dhugaa. Dacheen nyaadhamuuf ta'a. Ogguu akkana fiiguu kana shukutiin maaree shukutiin kanaatu gabbataa kanaatu furdaa kanaa qallaa hin beektu. Maaliif baaris jechuun xiqqoollee yoo jennu beekta harkaan siin dhufu baar. Amala isaatii jechuudha kana ni beekna. Hadiidhaan deemata hadiidhaan deemata shukutiin deemata. Kana ni beekna duraan. Ayewa yoo kaagartee danda'u akkamatti takka hadiidhaan silaa Sanis si baafateetuma akkama silaa Sanis hadiidhaan. sodaatte. Akkuma isa godhaa kana jechuudha. Sanis sodaadheera. Akkuma isa godhaa kana. Sirra garreen koo. Sirra garreeni fayyaa qabdan. Bal'oo dhaqee sodaadhee Akka laa sodaadhee. Sodaadhee jira daawwattoota teemi. Laa sodaadhee an daawwattoota kiyya shugutii ga yoo godhe laa an qaama kiyya kana nagumaan ta'u mara fayyaa kana. Gabbiina qaama guddaa. Laa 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 qaamni guddaa yoo Bishoo bakka tokko qabatee maal sodaatee jira. Laa yoo harkaan naa dhufan bara ni beekta. Daawwattoota kiyya Dhaggeeffadhu. akkasiin Aboo dhaggeeffadhu. Ati bara amma ifuun jirtu mi kana. Siin siin loleessa. Baroonni na dubbisa malee qaamni laafishee. Hawaasi haa lole hawaasi. Balloo qaama Lolamtee jirta bara. Qaama baabura fakkaatu kana qabatee baar sodaadhe yerra qayyee eega balloo sodaadhe illee sodaadhe Aan immoo bara sodaadhe bara dhugaa dhugaa nimtu baratti. Dhaamsi telefoon mee namni jedhamu ni. garagalee Nagayoo jira. dhala. Waan takkaan si mala. Qaamni kiyya kun kaburtaa kun maashaallah jedhaa jee nagayaan haa ta'u. Shugutiin asii dhoote takka adiinni asii dha'uun maal bu'aa qaba. Qaamni Garuu immoo namni tokko beekta yoo amma harkumaan gartu kajeeluu ta'e firaan dhorka. Akkana harkaan firaan dhorku beektu. Baar dukkana keessa deemu jira. Laala harkaan firaan dhorka. Halkan deemaa jira. Harkaan firaan dhorkami gurbaan ulee lama laala. Laala Shugutii adiin asii qaba shugutii asii qaba. Dhibee itti amalee xabiyaasa. Halkan deemaa jira. Atamma isaa wajjiniin jechuun kaasee wajjin godhaa firraa dhiisnaa sin jee. Karaa nagaa hojii deemu. Laa inni dhab godhee sirra buusuu qofa beeka xabiyaa isaati duraan inni beekname. Antiyyaar keetii sinuma magangaa. Ati gartee amma suma kanaa cabsuu ta'a. An amma dafeetiin bar waan kana beekta araarama akka kadhattuuf. Saaraarama kana Waan kana isatti seenaa dubbattanii anuma dubbachaa jirtan araarama. Aboo waggaa walitti araaramni itti dubbanna kaasa. Oguu fatee warri nu araasite. Nama asitti asitti nama warri nama araasuu jaasa. Duuba Anamma dachaas kanatti amma laa jaartummaan isaa gartee fatiyaan fatiyaan miskiina hedduu takka miskiina. Fatiyaan gartee walitti yaamtee walitti waan waraasitu. Amma bakka garteetti illee shukutii itti baaftu jettee ni bira bal'ootti. Bal'ootti shukutii baaftu jettee bal'oo shukutii sodaata. Ittiin ta'a wayii amma bara wayii yoo garrillee akka ittiin gamaa gamana adda bayaa malee shukutii irratti hin baafatu bara. Dhaadanaan eeggaddaa sana isa qotte. Maal taa'ee jirte hoo? Dargaggaa Awwa dhaadannaa shukutii wajjin dhaadattee si ifun jirtu kutiin amma lama baakuu si deebisan. Bara wanna ajaa'ibse. Amma yoo silaa silaa amma adiin mataa siree. Ammarraa hin qaba. Arra eessa jirtu? Ammarraa kafallattee taasisee jireenya. Ilmoo ta'eeti jaartii ta'e biraa ifun kochiisin. Onneen garii nama kochiifti beektaa. Ana immoo akkuma gartee amma si bira dhufe kanatti dhugaan sitti hima. Akka kiyyaa kana namni dhugaa himu jiru. Ambar gaafan balleessee balleesseetumaan gaafaan dhugaa si dhuguma sanii maara. Ni sodaadhaa sun honjuwan. Sodaan qaarii qabdi isa. Har'a qa'ee beeji. Boo sodaattee dura fiite mal gosa hadiida ammaa ulaa duutti hin galin. Hadiida qufee ulaa haa dha'u. Dha'ee jeetuma haa deemu inni maali. Malas dhufeemi. Wayii firraa harka isa isa. Ati bar si gubbaa dhaabbatee bar si otoo tuutu jettuutti kaasee. Si harkee dhufee qaali wal garuu jaartee arrabsee sirriitti. Ansi xiqqishuma arrabse duraan uffatte. Anfatuma daagan xiqqishuma arrabseera. Maaliif ati altuma hedduu miskina taate beektaa? Sirra jiilan haa taatee taasisaadhe. Daawwattoota hordoftoota keenya egaa har'a Abiraahim kun akkatti dhufee dhuga dhugaa sirri sirrii gartee ittiin jira. Yoo fudhate yoo fudhate yoo hin fudhatin ammoo dhukkeen haa taatu kaa. Haa araarameet. An araarama ni fudhadhu. Akkatti cabaa kiyyaas fudhee araaramaas fudhadhee wallaansa kiyyaas dalagaa kiyyaas dhiisee. Laal araarama hogguu jechuun aboo naa balleessee rakkoon qabu nillee dhawameemi. Anuma kadhame kanaatu naa balleessee guu fatee dheetee fatiyaan. Akkasiin jiru. Dhaggeeffadhu si fatiyaan fatiyaan amma guu waliin namni isin raasite. Achi booda kam jennaan ni beekta? Ahoo mataa situ kayaafi. Achi booda kam jennaan? Aboo baar gurbaan kun gartee dhawaa isaatii wajjin Duraanis badiisaatiin dhoome. Dhawaa isaati wajjin si dhufee dhiifama si gaafateemi. Hayya hakimaas geessi hayya innis wallaanii hanga inni fayyutti bira dhaabbattee bira dhaabbattee wallaanuu qabdaa nuu jaan. Antanaas si fiigaallee jiru maan jaa dhugaa san beektaa biran kutoni. Amma yaa'ii biraatu kaasu jira dachaa. Amma akka wallaanamtu si goonaati. Dachee jalaa dhaaphu. Dachee kanaa wajjin fiigin magaalaa keessa. Dachee kanaa wajjin magaalaa keessa fiigin irraa dhaabbattee baar kana dhiifama gaafattee wallaansa kee kana. Dhiifama baaree na gaafachuu waan hin gaafadhu. Aboo akka gartee wallaansa kee kana sitti fufan kaa. Amma waan wallaanamtuu nu qabdu hoggaa sitti qabe. Amma laqiyyaan wallaanam jira. Asitti rakkattaa dhagaa wadhu. Dhahinsi hadiisni kun waan itti qabee barama. Hogguu kashafa laalanii gadami lafee tuqamee lafee. Lafeen tun tuqamuun dirqama dirqama jechuun maal barbaadde beektaa? Waan akka gartee bishingaa fa'a. Waan midhaan dheedhii dhadhaa gartee wal keessa godhanii nyaachuu kana barbaadan. Amma asidhaan tanaa miti hidhaa guddoo sidha malee takka amaliyaa ta'uu qabda. Harka wanti na sharaftee itti harki qoqoon ayyaa. Akka ammaas takka amaliyaa godhanii lafee sasdeeman biisanatti lafee amaliyaa godhan. Amaliyaa malee hin deebitu. Gurbaa osoo harki kun gartee cabee sin naaffanne gurbaa kanaan dhiima wajjin haa si wallaanu. Fedhii faana ajaa nama nama nama. Aboo badiiteetiif dhamtee miti baatu wayii waan dhamte. Boo badiiteetiif dhamtee balleessi jin. Badiitii jaana dhooyte jin. Ni sodaadha. Inni ni joon gas beeku baate isaa beekaa uka. Ni sodaadhee bitaa wal keessan oofin dhugaa dubbadhuutu deema. Amma ati sutanne. Manguddoo biraas hedduudha. Amma halkanii guyyaa hirriba dhabuutu hin jirtu mana na dhufattee ati qabiraatu ni qabsatte. Hayi. Samaa ka jibda waan isa. An dhuguma tanaan isinitti himaa yaaqi. Jaalattanis jibtanis. Dachee fudhadhu si dacheen duraanuu beektaa qaqalloo koliiti dheessirraalee naftanii beektaa. Haa isin qooma gurbaan. Dubbatti sodaatte sodaachuu qabna. Onnee isirra qaba kaa gurbaan ammaa bara onnee atama dhoftu. Siif inni siif dachee dachee beekti bara afaaniin batbat jettan malee hogguu hojiin san dhufte akka koshuftaniin beekami. Dacheen ni qallate malee humna jeenummaa. Humna isaa jeenummaa isaa qaba. Gurbaan jeenummaa qaba laal. Jeenummaa tanaan qaa isin godha. Hadiisaan ta'us suguutiin ta'us isin dhawa. Akka onnee isirra qabu niin beekan. An sodaadhe ji'a qubee. Boo anarraa onnee qaba beeku. Boo achi onnee anarraa ni qaba bara. Sirraa Maali? moo? Akkamitti onnee hin qabne hoo? Onnee wayii dha'u san ni qaba gurbaan. Ani bar namaaf irra fadhaa bara faayina nagayyu malee hedduu namaaf irra fadha naman dha'u nama akka silee kanatti hin dha'u ammaan. Dhufeetu waan qaamaan waan kanarraa taa'ifaa jee sitii isaa beekaa. Sidhee kochaa hojii. Sidhee hin ce'u kaa onnee tanaan dhufee gaasi godhee ce'a lama ta'utti hin deebisin dachee immoo ammallee an dachee as keessatti hin dhaamaaf. Hordoftoota keenya dhagaa dacheenis waan kanarra dhaabbatee badii itti jira Abrahaamillee badii jira badii tokkoffaatti dhawame lammaffaa osoo harki lammaffaa hin dhawamne dafee dhiifama jechuu qaba. Daawwattoota keenya dhaggeeffadhaa. Dacheelleen waan gartee amma itti jiru kana irraa dhaabbatee karaa dhiifamaa deebuu qaba malee isaan kun waan kanarraa hin fokkaatanii akkuma gartee naan hin fokkaatan jettasanitti komentii fi kanarratti nu barreessan isin jaa kunoo Abrahaam yookiin qophoottuuf yookiin gartee arsittiin keenya gartee qobboo guddaan isa kana garuu guddaan rabbumaa beektaa ifti qeessee jira irraa kunoo dhawamee harkaan akka dheedhee Silaa mataa sana keessa ga godhanii silaa xiqqishoo laalaysanuu amma laalate beekta irraa deebi amma akka sagartee cal jeetaa kun seenaa irraa deebi'aa dhiifama garaan isaa gartee amma baara dhiifama godhee wallaan sagartee akkaan harkadhu jechaa jira amma keessa isaa keessa akkasumatti jiraami Joo akkas. sagartee hin beekaa Gaddaan harkisa miilaan naa cabu. moorraa horata areema Irraan qaba. irraa horata irraan qabadhettee lammaffaa beektee miila kaarki kee cabee hoo Banamni dhawame manguddummaa nama gaafatu kadhee nama gaafata. Hayyee ankara kiyyaan ammoo sii dhaame tanii sii dhaamu tanumaan siin jedha. Garuu immoo jaartiin tee sirra wayyaadha. Jaartiin tee sii gaafattee sii fiigattee Fatiyaallee bira dheeyitee sii gaafattee Baaris bira dheeyitee sii gaafattee haa walitti isin araarsitu. Jaartii kara isaanii jirti kanuma isaa jirti. Ee kara isaanii jirti isin gara nagaa jirti. Kara nagaa Ati bar jaartiidhaan hangana baate malee silaa lammaanuu si dhawa bar harka lamaatu. Cubbuun irra of jirti jaartii. Harka lamaanuu silaa si dhawa. Bakka jaartii teetiin dandamattee tokkicha kana waan taate beektaa. Amma osoo lama hin dhoofne jaartiin gara itti himiti haa walitti isin fayyituun isin hin gaara. Mee daawwattoota keenyatti waan dhaamatu dhaammadhu. Daawwattoonni keeyyanii beekanii dhiifama yeetiin jiran karaa isaaniitiin naaf isaan hedduu dhiifamaa jira. Daawwattoota keenyaan dhiifamattee Fatiyaan dhiifamattee mi? Baariin dhiifama jii. Injuu baariin dhiifama. Hayyee dacheedhaan akka gartee waan kanarraa deebi'u jimme. Dacheen karaa bareeda deemu jira itti fufu. Haa itti fufu. Akka keetiin takka haaduu takka haadhamu. Harka fannifatee haayina jira deemu innis. Akka keetii godhu deemta. Halaas akkas taanaan dachee jechuun harka tokkollee miti takka miila cabsaa cabaa miilaa fi harkaa wal bira haa ta'ani. Daawwattoota keenya dhaggeeffadhaa. Eegarraa deebuu baate kaa. Shakam haa godhu isaa. Keeti sodaatee garagalte inni ma sodaatee garagalatu jeena. Sodaachuun jeenummaa bara. Hayi. Sodaachuun jeenummaa bara. Osoo hin sodaanneen du'aa immoo. Hayyee du'i haa rakkoon qabu. Gaafa hojjetamtu guyyuma sadii teenya mata si'a. Sadaffaa booda jaartii teessi nama biraa fuudhatu teeni. Kanaafuu naqalaan akkasumas laayiti. Kanaafuu siin jaa deebi gari jireenya addunyaa kana akkatti fuftu jechuun siin jaa beeku. Yoo na keessa inni jaartii isaa biraa walumaan baana. An qabrii koo inni hidhaa kuta. Kalaas kaafee fuudha akkas taanaan. Isaan lachuutu nu biraa fuudha. Ani isin boodan du'a beekta. Isumaa fuudhaa isaan hunda. Naa fuudha isaan hunda. Jaan hin du'u. Ni sodaadhaa duraan fiiga. Qaqawwee inni beektu duraan fiiga. Shukutiin inni beektu duraan fiiga. Sodaatama umriin isaa dheertuudha. Umriin kee dheertuudha. Ati jiraadhu nuti hin jiraachuu barbaannu. Kalaas ilmaan keessanii waa hunda dhadhaabadhaa asirratti. Daawwatatti hime. Guyyaa dachaa dhufe saddaamman dachaa dhufu jira. Dachee yoo dhaabame fedhu beekta ammoo. Dhufu jira dhufatti jira. Daawwattoota hordoftoota dacheen gaa akka gartee waan kanarraa deebi'u waan gama kiyyaan dhaabateen jira. Abiraahim illee gaa sodaattuun beekta umriin ni dheerti. Jaa ammoo ammoo inni umriin isaa waan dheerineef gandaa fi ilmaan faana dhaammachuu jira. Garuu akkuma nan dhaammate kanatti haboo kana rabbiin godhanii beekta. Aboo suma kana keessa haa jiraachisu. Ammoo garuu iftii isin haasin jira. Anuma jaartii isin haa dhalaa taa'ee naa dhalaa milakkee. Anis tiyyuma naa dhiisu isinis teessanuma isin haa dhiisu. Garuu immoo iftii isii waan kanarraa deebi'i. Nagaan jiraachuu feena nagaya uumuudha feena habiibi kiyya. Nagaya uumi baaree hojii. An wallaansa kiyyaa fi ciisaatiin jira hakimattiin deemu jira harki na cabaadha nama miidhame kaa gagga dhiifama nama gaafatus hin agarree kabajamtootaa fi jaallatamtoota kiyya asirrattiin assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Caccabeetuma waa ta'u dhiifamni isaa gaa fedhu haafuu gaafa immoo ol ka'ee gaafate isin arguuf teessanii itti dhiise kalaas.